hojii hin jalqabne dhiiroo waboon teenya Tigree keessa jira jechuun ni dhageenya arraas galamneeti karaarra tetteenya wanni ni jubbaniif qabeenyuma keenya akkamuma taana maaliif alli keenya ijjiin himmaanii mada garaan keenya. warroottan chaanaala kootiif haaraa taatan sabskiraayib naaf godhuudhaan natti makamaan afeerraa kiyya. Hayyee kabajamtootaa fi hordoftoota chaanaalii dhugaaftuuf warroottan biyya keessaa fi biyya alaa teessanii chaanaalii kana hordoftan hundinuu nageenyi bakka jirtan maratti isinirratti haa ta'u isiniin jecha har'a kaniin qabadhee dhiyaadhe walaloo tokko hanga dhumatti na wajjin hordofaa. Warroottan chaanaala kiyyaaf haaraa taatan sabskiraayib naaf godhuudhaan natti makamaa. Ammas barnoota barachaa du'aayi naaf godhaa yaa borabbii jecha yeroon ayyaadde oomsiyaan hichaa ifatti na baasuuf qeerroon tattaafachaa mee galata qeerroo ammaaliin hin galcha jannata kanniif yaa rabbii tokkicha. Araarsoo biqilaa kana namuu laalaa qabsoo keessa ture waggaa 43 caalaa seera dhaabbanni isaa ammaasiis magaala. Barwarra dadari abbaa fedhe caala jireenya dhuunfaa isaa dhiisee gaara gala lubbuu isaa kanneen anaafisiif lola araarsoniin fedha yaa baadiyyaa magaalaa hoottaa onneetiyya bakka isaan alaala. Waan garaana gubu yaa ummata keenya rakkuma saba koo Oromoo dhageenya wallaggaa buqqaan barummanni keenya saba haaniin addaa maali rakkoon teenya akka godhaa jiran way ummata keenya kaan gubbaa gaqqalan obboleeyyan keenya miidiyaani garra gurraanni dhageenya miilaaf harka jiran harmee harma muran mada garaan keenya tan daangaa saamamte Oromiyaa teenya silaanuu buqqaasa qabanyeeti teenya kan biraan buqqa'u kan buqqa'u keenya miliyoona 50 taalee heddomminni keenya gumusnu buqqaasuu wayikaaniiti keenya hojii. Dhaamsaan kabaarra Oromoota maraa kan dhiyaa fi ba'aa kan kaabaa fi kibbaa dhaamsa koo hadaraa wallaggaa fi jimma arsii harargeerra bar warra gabrummaaf ba'ee gaafa duraa adda bilisummaaf biyya galu jira booraraa fi gujii iluu fi baalirra walloo fi raayyaanis keenya namuu baraa yaa ilmaan Oromoo hadaraa warra bilisummaaf ba'ee galu jira warra kabasanuu keessa ture gaara hidda mukaa nyaachaa jibbaa gabrummaarraa gammoojjii keessatti dheebuunis darara anammoo hin deemne biyya keessaan jira fedhu jaartii fuudhan ilmaan irraa hora waan isaan naa ta'an baddaa keessa qorra warra lubbuu kanneen anaa fi sifaarra araarsoo biqilaa dhufeeti as jira akkamiin simannamee nuti yoo arra. Dhiyootana wanni qalbiin burkisiifte taaddee fi bakari jaarraan mari'ate jaarraa laallee garra qeerroon dadhalatte intala gadaadhaa fuudhuuf jarri hate fokkottuu isaanii suuta fidee kute eenyu maqaan jennaan gabrummaan an jette. Dhiyootana wanni qalbiin burkisiifte. Dhiyootana wanni qalbiin burkisiifte taaddee fi bakari jaarraan mari'ate jaarraa laallee garra qeerroon dadhalatte intala gadaadhaa fuudhuuf jarri hate fokkottuu isaanii suuta fidee kute eenyu maqaan jennaan gabrummaan an jette deemnutu sinfeerru karaa irraa dhufte taadda isaan haareeti garaan isaa gubate mana gadaa dhaqee intala gaafate heddura dubrini dhiirootan filatte bilisummaa dhaqaatee bijaarraa taate gurbaan maqaan eenyu gadaan mimillate qeerroodhaa hin beeytu. Deebi bakar taate warra qeerroon feene dhufee qe'ee guute yeroo sanii haati fuutee jabeessite amma 150 ayaamni qabamte amanni sun dhumnaan qeerroon fuudha taate jooriin niin fuusaa folkee dhaabbate abaa'oon duraanuu lubbuu siif kannite gadaan abiyyitti ni haatti kannate lammaan abbaa ta'e mana tottolfate qeerroon bilisummaa fuudhuudhaaf ol kaate.
Qeerroon bilisummaa fuudhuudhaaf ol kaate waan akkana jiru gurri hoo dhaga'e yaa qeerroo Oromoo bagattiin si ga'ee. Joor Mohammed Joor Mohammed Joor Mohammed yakka waan raajii hojjete. Joor Mohammed yakka waan raajii hojjete. Miidiyaan dhaabee namoota barate. Hayyoota Oromoo magaalatti dhalte. Waraaboo Finfinnee boqota harate. Lammaan jala guyyaa itti tattaafate. Goda boolee seenus dhaqqabee hurute. Hogguu sana loltee qeerroon itti goote. Abiyyiin dhaqqabee dhiiticha irraa buute. Abiyyiin dhaqqabee dhiiticha irraa buute. Abao agarraa qaamni hollate joorii karoolii maddisiisanii kute lammaan gadii tanaan haala mijeeffate Abiyyiin jidduudhaan waraabessa kute walleenuu gammoojjiitiin itti dachaate qeerroon yee jettee itti goote abbaan sukkaraa fa'aa hin garrachi kute. Namuu Oromiyaaf waan gaarii dubbanna. Namuu Oromiyaaf waan gaarii dubbanna. Addaan bittinnaa'uun gabrummaaf gaachana. Yooniif tokko taane nuti alaaf mana. Bilisummaa teenyaaf kunoo karaan bana. Hayyootaaf gootota biyyatti deeffanna. Jannee mari'anna leenca lammaa qabna. Akka wal jaalannee nuti wal simanna. Tokkummaa Oromoo ta'uu ni hubanna. Nuti tokkummatti ganaas ni jabaanna. Aabaa'oon waraana kaafaa'oon gaachana. Ootti oppidiyoon dhiiftee ta'uu jaraaf mana. Yooniif walii galle waan barbaanne harkanna. Abshir bilisummaa tana ni unanna. Absoo Oromootiif wabootii handura seetoo bineensi nu gaatu ni jira amaa dhibbaa jettam seetoo bineensi nu gaatu ni jira amata meeqaan ta'u warra ture gaarra warra nuu qabsaa'ee barnuu galee jira ani siin jaaladha araartoo hadaraa osoo onnee banee siin na keessa jira qabsatti jabaadhu nuus si cinaa jira. Maqaa abbootiin nama meeqa dhabne. Maqaa abbootiin nama meeqa dhabne barbaaduudha qabna nama yuutuu haane bargootonni keenya dhuunfaa isaatiin baane anaa fi sii jecha lubbuu isaa kanne bakka laadaa gunuu achi buutee dhabne nadhii gammadaa fa'aa ammallee narkanne ijjiin himma. Nadhii gammadaa fa'aa ammallee narkanne ijjiin himmaanii sabbaruu dadhabne. Artistii hedduudha bilisummaaf dhabne. Artistii hedduudha bilisummaaf dhabne. Illaa meeqa qabne yoo hijaaba babbanne. Eebbisaa addunyaa namuu hin daganne. Inni dhugaan goota diinaaf hin amanne. Makiinaan shorroo isan qawwee dhumuu dinne. Mustafaa Harawwee ani hin irraanfanne. Yoo himne waan finnu So